Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtan, kabajamtootaa fi jaallatamtoota kiyya qaqqaalii guutuu addunyaa keessatti argamtan marti keessan? Waan haa dhufuu, baga irra deebiidhaan gara YouTube chaanaala kiyyaa dhuftan. Warri har'aan tana jalqabaa dhuftan, ani Sabahaddiin Oromaanii. Akkasuma like, share, subscribe godhuudhaan maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaa isiniin jenna. Har'aan tana waa'ee Facebook beta seera haaraa bara 2025 itti qabatee dhufe tokko tokko isin agarsiisuuf dhufeetiin jiran afaana turaa isiniin jenna. Feesbuukni kan bara darbeetii fi kan baranaa tokko miti. Maaliif jennaan, feesbuukni akkaataa itti maqaalee irraa jijjiiratan bifa ajaa'ibaa ta'een isiniif qabatee dhufee jira. Kanumaan waan tokko tokko isin agarsiisan afaana turaa isiniin jenna. Amma immoo gara feesbuuka keenyaa kallattiidhaan ni seenna. Amma immoo eega kallattiidhaan dhufne, kanarratti tuquu qabna. Sarara mataa gubbaa jiru kanarratti eegatu inni setting mataa gubbaa jirtu tanarratti, bakkaan xiyyaan isin agarsiisaa jiru tana tuquu qabdanii isiniin ja'a. Eega akkanatti sarara mataa gubbaa jiru sadan kana tuqanneen booda, personal kan jedhu kanarra tuquu qabdan. Personal kan jedhu kanarra tuqxanii gara fuulduraatitti deemuu qabdan isiniin ja'a. Waa'ee feesbuuka profile like bicha akkaataa itti Facebook page fi feesbuuka peejiin tahinillee akkaataa itti banamu irra deebi'ee gara biraatiin isin agarsiisa. Amma immoo akkaataa itti isa kana maqaa itti irraa jijjiirachuu dandeessan isin agarsiisan afaana tura. Amma immoo profile kanarra gaccuqaasuu qabdanii, feesbuukni isin maqaa irraa jijjiiruu barbaaddan isa gubbaa kana yoonii fi ta'e isuma kanarra tuquu qabdan isiniin ja'a. Isa kana maqaa irraa jijjiiruudhaaf name kan jedhu kana cuqaasuu qabna. Other name kan jedhu kanarraa illee profile picture kan jedhu kana, profile picture kan jedhu kanalleen hiika biraa, waan biraa of keessaa qaba. Detailiin kanaa booda kan isin barsiisu ta'a. Amma immoo akkaataa maqaa isa kanaa irraa jijjiiruu dandeenyu isin agarsiisa. Amma immoo name kan jedhu kanarra cuqaasuun qaba jechuudha, obboleeyyan kiyya. Amma immoo eegaa akkanatti cuqaasneen boodatti, akkana isa kana first name kan jedhu kanarratti gad tuqnee maqaa keenyatti barreessuu qabnaan isiniin jaa, qubee filatamaa bichaan barreessuu qabdanii. Eegaa akkanatti last name kan jedhu kanarrattis maqaa keessan kan itti jijjiirrachuu barbaaddan bifa bareedaadhaan eegatti katabattan booda, akkana irra ol harkiftan. Amma maaliif an jijjiiruun barbaadu waan ta'eef, maal godhuu qabdan? Change already of name kan jedhu kanarra tuquu qabdanii. Eega kanatti tuqxanii gara maqaa isin katabattan saniif isinii filuutitti deemaa jechuudha. Laal, obboleeyyan kiyya, maqaa isinichitti katabattan san bifa bareedaan asitti lama godhee isiniif baasa waan ta'eef, amma immoo save changes kan jedhu kana, save changes kan jedhu kana tuquu qabdanii jechuu. Eega isa kana tuqxan, maqaan irraa isiniif jijjiiramee jira, isiniif dhumee jira jechuudha. Obboleeyyan kiyya, waan na dhageeffattaniif galatoomaa. Hanga barnoota kara biraatiin walitti dachaanutti turtii gaarii isiniin jenna, obboleeyyan kiyya.